gabaa aksiyoonaa keessatti akkaawuntii investimantiidha yookaan immoo akkaawuntii brokerage jedhanii waaman akkamittiin banachuu danda'a. Akkamittiin galmaa'ee aksiyoonota adda addaa bituu yookaanis gurgurachuu danda'a. Namoonni ettanii gaafii isinitti viidiyoo kiyya har'aatiin gabaan aksiyoonaa inni guddaan biyya Itoophiyaa ESX application haaraa gadhiisee jira. Application haaraa san akkamitti fayyadamuu akka dandeessan, akkamitti akka galmaa'uu dandeessan takka takkaan waan isinitti himuuf viidiyoo tan hanga dhumaatti ilaalaa. Chaanaalii tana subscribe godhaa. Namoota waan kana laaluu qaban investment accountii namoota banachuu qaban jettanii yaaddaniif share gochuus hin irraanfatina. Viidiyoo hanga dhumaa ammas laalaa jechaatiin viidiyoo tiyya har'aatti kanumaan kan hin galuun ta'a jechuudha. Video keenya irraatiin wajjin haasa'uudhaaf teenyu waa'ee applicationii Ethiopian Securities Exchange gadhiise applicationii Neway jedhamtu yommuu ta'u, accounting investmentii akkaawuntii bakka feetan taatanii moobaayiluma keessan banachuu ni dandeessan. Warri magaalaa Finfinnee irraa ala jirtanis irra hedduun dhaabbileen investment baankoonni magaalaa Finfinnee keessa jiranii. So isaan kana dhiiftanii isin achuma teessanii moobaayila keessanii isaan argachuu dandeessanii akkamitti waan hin jiran isinitti himuu deema jechuudha. So inni duraagaa application Neway app jedhu kana Google Play yookaan immoo App Store irraa warri iPhone'itis warri Android'is qabdan jechuudha deemtanii download gochuudhaan eegaltan jechuudha. Download gootanii erga install gootan booda applicationii sanarratti akkaawuntii akka bantaniif normally akkaawuntii app irratti akka bantaniif isin ajaja haala saniin bantan. Akkaawuntii yeroo bantan duragaa wanti guutuu qabdan tokko ni jirani. Fakkeenyaaf maqaa keessan guutuu ni barreessitanii fi afaan Ingiliffaatiin hojjetarra hedduu email addressii keessan ni barreessitanii fi dirqama emailii qabaachuun paaswordii galchitanii lakkoofsa bilbilaa eega galchitan booda terms and conditions jedhu san tiik erga goone booda gaa sign up goonaa jechuudha. Eega kana gootan booddee meeseejiitu ni dhufa. Koodiin takka isin dhufte. Koodiin tun yeroo hedduu emailii keessa galti. Emailii keessa yoo kadhabdan ta'e emailii keessa iddoo spam jettu jirti. Achi keessa faa galuu waan danda'uuf jecha iddoo san dhaqaatii ilaalaati achirraa eega copy paste gootanii itti galchitan jechuudha. Eega san bira kottan booda akkaawuntiin akka akkaawuntiitti isiniif akkaawuntiin Neway application isiniif baname jechuudha. Fakkeenyaaf gatiin Awaash Bank har'a aksiyoonni isaa meeqa akka ta'e, teeleen meeqaan akka gurguramuu jiru, meeqaan akka bituu dandeessan laaluu ni dandeessan. Aksiyoonni gatiin torbaan lamaan dabre maal akka ture kana laaluu ni dandeessan. Garuu akkaawuntii investmentii hin bananne kun akkaawuntiingii Neway application banattan jechuudha. Kun namuu arkuu danda'u jechuudha. Gabaan maal fakkaata waan jiru san arkuu dandeessan. Akkaawuntii investmentii banachuu yoo barbaaddan ta'e egaa investara gizeenu waan biraa jechuu miti tana yaada. Investara jechuun nama aksiyoona bitu, nama aksiyoona gurguru jechuudha. Tanuma waan taateef jecha isinis ta'uu dandeessan namni fedhe jechuudha. So asirratti argitan kana become an investor bakka jedhu kana dhayxanii tuuxanii jechuudha. Kanarraa kaastanii amma investment accountii qabanuu eegaltan jechuudha. Yeroo kana brokeroota yookaan daldaltoota gabaa aksiyoonaa irratti argaman tokkoon isiniif fida. Isaan keessaa tokko filattaniiti isaaniitu investment accountii isiniif banu ta'a jechuudha. Akkuma baankiiti garuu baankii maallaqa namarraa fuudhanii kuusanii maallaqa liqeessanii miti isaan kun. Isaan kun aksiyoona irratti hojiin isaanii akka jirutti investment baankii jennee maqaa isaaniitti si'amu. Fakkeenyaaf Awaash Capital jira, CB Capital jira, Siinqeen jira, Ethio Fidelity Kajamu jira, Gadaa Securities, Wagaagan Capital. Isaan kana keessaa tokko filanneeti waliigaluu keenya agree jennee guunnaa jechuudha. So kana booda maal jechuudha aksiyoona gaafa bituudhaaf fi gurguruudhaaf deemnu kan nu gargaaru kan daldala ta'ee nu gittuu ta'ee gabaa aksiyoonaa nu geessu daldalaa kana inni filannee jira jechuudha yeroo ammaa kanatti. Kana erga goone gaa daldalaa san biratti information adda addaa hedduu guunna gana. Sani akkaawuntiin saniin waan ta'eef qabanamtu. Isa fakkeenyaaf khadunfaa keenyaati reeduun keenya khadunfaa waan bannuuf khadunfaa warri bantan dhaabbileedhaaf warri banuu barbaadan gaa dhaabbanni isaanii maallaqa isaa aksiyoona itti bituu fi gurguruu kana godhuu namni barbaadan ni jirani. Kanaaf garuu amma callisneetuma khadunfaa ta'aa jennu. Khadunfaa erga guunne booda maqaa keenya guutuu maqaa keenya abbaa akaakayyuu national ID eega select goonee booda gaa lakkoofsa isaanii barreessina. Lakkoofsa bilbila keenyaa emailii adreesii adda addaa jechuudha. Adreesii keenya teessoo adda addaa kana eega barreessinee asitti waa'ee keenyaati eessatti argamnaa waan jiru iddoo jireenya keenyaa bilbila akkamitti akka nu argatan kana itti himna. Itti aansee kan dhufu waa'ee baankiiti. Waa'ee baankii
amma fakkeenyaaf nuti aksiyoona gaafa binnu maallaqni eessarraa dhaqee achaa dhaqu gizee gurgurannu maallaqni eessa nu haa galu waan jedhu san gaafa guunnuuf yeroo du pay to bank or pay to broker jettanii guutuu ni dandeessanii pay to bank yoo jettan ta'e akkaawuntii keessan guutuun isinirraa eegama so akkaawuntii gizee guuttan maal gootanii baankii adda addaa dabaltanii baankii 4-5 dabaluu dandeessan rakkoon qabu so select gizee guuttan account title bakka jirutti maqaa keessan barreessanii akkaawuntii keessan barreessanii branch gizee select gootan branchiin isin itti fayyadamtan jiraachuu dhiisuu dandeessiti callisaatuma head offices yoo jettanii guuttan ta'e rakkoon qabu ni dhufaa san next jettanii dabartan jechuudha. San booddee hadhumaa kun gaa fakkeenyaaf isin nama siyaasaa keessa jiru yoo kataatan ta'e dhaabbilee isin aksiyoona itti bittan keessatti yoo itti gaafatamummaa ka qabaatan ta'e wantoota akkanaa kan isin gaafata kana guuttanii next jettanii kana next jettan booddee ammaas dokumentii adda addaa isin wanti armaa olitti dubbattan kun dhugaa ta'uusaa waan isin mirkaneessa guutuun immoo sirraa eegama paaspoortii ID footograafa national ID qabaleerraa yookaan immoo driving license manjaa fiqaadii isa jennu san kana hunda upload godhuun sirraa eegama yoo xiqqaate hanga 5 immoo 6 upload godhuun dandeessanii kana hunda upload godhaatii yoo kadan deesan ta'e waanuma qabdan upload godhaafi photos godhaafi photo xiqqoosan qabaleetis yoo qabatte waraqaa eenyummaa akkanumas ayyama makiinaatis jechuudha shufeeraa kana waan qabdan paaspoortii kana hunda godhaati akka isin irraa salphatu jechuudha kana fuudhaniitii gaa akka waliigalaatti jarri brokerii jennuun kun dokumentii keenya kana galchinee gizeefinnu submit nu jedha confirm goone ni galchina kana booda isaan deemanii akkaawuntii hanga nuu bananitti eeguu qabna yeroo amma jirru kana keessatti 7-4 hanga baatii takkaa waan fudhatuuf obsaan eeguun nurraa eegama akkaawuntii hanga isaan nuu bananii akkaawuntiin investimentii tun gaa laala akkaawuntiin investimentii tun aksiyoonni isin dhaabbata adda addaa irratti amma qabdan baankiiwwan ta'an baankiiwwan dhala bilisaa ta'anii baankiiwwan gurguddaa biraatis haa ta'anii kan dhuunfaa irratti Awaash Zamzam irra akka qabus baankii hojii gamtaa Oromiyaa irraa qabus namni hundinuu akkaawuntii aksiyoona san hunda fuudhee akkaawuntii san irratti galfachuu ta'a akkuma maallaqa fuunee baankii dheenee galchuutti brookeroota kana daldaltoota kana biratti immoo akkaawuntii bannu san irratti aksiyoonota keenya fuunee geessina achirra galchina gizee isaan bira galchinu applicationii nawaayamma download godhaa install godhaa isiniin jee sanarratti dhufuu eegalte jechuudha aksiyoona cooperative bank of Oromiyaa 200 qaba aksiyoona baankii Awaash 500 qaba aksiyoona mas Zamzam 100 qaba jaa'ee lakkoofsi nu dhufu achirratti application gurguradhu tana teelemoo naabit akka jennu nu godhuu dandayaadha so kanaafuu haala kana eegawni goone booda application haala kanaan fayyadamuu ni dandeenya jechuu nawaa irratti haala kanaan brokerage account keessan banadhaatiigaa gabaa aksiyoona irratti hirmaachuu eegala wanti gaafii isinitti yoo jiraatu ta'e ammas comment section irratti na barreessaa viidiyoo tana share godhaati nama hunda biraan gayaati channelin teenya tun haa guddatu subscribe gochuu hin irraanfatina isiniin jechaa sagantaa biraatiin hanga wal agarruutti ani isiniin wajjin ture gammachuu biraanuuti nagaan naa tura